Akkami baruu dandeessimee jalqaba isii yeroo duraatiif. Ani beeku teessoo isii. Nama hin beekne akka nama lafa kaatee jaalataa dura. Yobsee anda dhabee halkuu yaada sammuu dhibee. Walleenuu jaalala halaalaatiin saateetu. Eessuma teessoon isii. Eessuma teessoon isii. Haa asumaaf taatu jaalalti falagootaati jenneetu bira kunna amma eessitti harkite isii duba. Yaafadhee barbaada si argachuudhaaf afaana si hin boqodhu waan yoomillee hamma ijaan argoo isii. Leete fagoo suraa jirtu sila maal dhaamtaaf mee? Atiyaa jaalaleetu kan narraa fagoo jirtu ulfinaa jaalalaatee dhuftee nan gargaara. Jaalaltisi hedduu sirriittee fakkaattee yaa ogeessin akkanas ilaalu. Lubbuun miskiintiitti jaalalaan qabamtee. Ayyee silaammaa yaate isa kaatee hoo? Faaleen akaasa qalbiin daamil keessi yaadam. Amalli sii ta'uu haa akkami silaa? Amalli kee qabbana qalbiin hafuutee ana. Eessa deemuu ni feetaan silaa isiidhaan? Shaggar deemnaa finfinnee osoo saanuun argine. Eessattiin si eega jetteen isiidhaan? Konkolaataa yaabbadhu roobee buufannee dullalleetti si eegaa achi beelamne. Yoo haftee osoo ta'e gujjirtu. Kireen kennaa ganama abbaan tuffatu allaattiin kennaa qocaa duraan fudhatu. Dhabuun dandeessu isii. Haa dhabuun dandeessu yoo namni taate jaalattu sunitti hamtuu suraa yaadee yoo akkam goota dhiiroo. Ka hamtuu si yaadee mancaaniin jijjiiraa. Haalaan jaalatte jechuu galgala akkuma si buchite yoo jaalattisii. Yoo lubbuutoo finkattee bal'aan kophaa miira baafadhaa ribaami'aa. Kanaafuu ati qaceelloo jaalatta isii mee isiif akkamitti akka qaceelloo jaalattu isiif ibsitame. Addeessi malee tabiiraan fedhu addeessi malee tabiiraan fedhu jireensi darbiin dafiisa maadhu natiin kijibiin dhugaan na jaallu natiin kijibiin dhugaan na jaallu si harkaan jira fuuldura hidhuu. Guyyaa osoo isii wajjin wal nagariin faa gizee oolte akkam tattaatame. Yaar jaalalaa akkam yaa'oo. Sila amma kana siin jette hoo yaa'oo akkuma jette. Atis akkana jettaaniin saa walleenuu. Si waliin ayyamtu beekii lubbuun tiyya turtuutoo suuma nurrii jetiyya. Isiinis achi akkana joon dhabdu. Waan jettuun si beekaa gaa bakka kanatti. Sirraan kayyaddi abdii toomaraa karaan dheeraatus hinaafu sirraan cituu beeki yanni koo jaalaadha. Ganama eessa seeddime. Fuularraa dhaabbataa. Jiraachuun kee akka jabaachu. Haala kana namni beekami nuti jiraan. Way jaalalatan ammoo silaasiif taate akkam godhuu feetamee jaalalatan.
hidhamtee ateessu amma umrii sitti. Qopheessee dhiyeessaan Aanaa Booranaa Yuusufii yaadaa fi hamileeyyoon cinaa dhaabbattan waan biraallee akkasumatti nutti fufaa jabeessuu hin dagatinaa filatuma.